Barbaree seetii akka mammitaatti hin goone. Lamayyuu itti godhe akkasii diimessatti. Achi keessa si alaawwee qadaati. Maal sa'i? Ay guutuu miti mitiiree? Yeroo barbareetti goote kaa? Hin qaban. Timaatimitti qo'atta amma si cafacafte. Maaltu? Yeroo nan hojjedhu moo akkam yeroo achi hin jedhu eegaa amma yoo naanna gubaara naanna guba siin gubu malee. Maanni ፍርፍር ሰርቼ ልበላ ነው። እሺ ባባ እስቲ ዛሬ ምን አይነት ፍርፍር እንደምትሰራ እስቲ አያለው። ጎበዝ ለማት ጎበዝ እኮ fudhadhus nama kok karaan dubbadhu hin dadhabe karaan dubbadhu hin dhabe haftee anaan akkuma waan ta'eef jechuudha qursii nuuf hojjetaara firfiree jechuudha waanuma nu hojjetu laala quban qabuun bahee qilleensa fudhadhaa ija naggoo jedhee bahee yoona barbareen qubatti dhugaa waaqayyo innaa akkasiin isiniin jedha qursii naa hojjetaara qufaan naqabee mataan dhukkubaara naan jechuudha waan akkasii kana jumaan ka'ee qursii nu hojjetu jalqabe firfiriin hojjetanii waanuma nu hojjetu walumaan laalan nu hordofaa ishee dhoksee waraabaa jira waan ta'eef jechuudha inni immoo hin argine dhoksee waraabaa rama yoona nani miina ishee midhagni ilaalla waan inni godhe yoona barbaree qubatti amma inni era na gubde jedhee biraan immoo timaatimii itti naqee inni rarrafa wayyo
Eeba maa inni yoo nama qaata gubatte barbare shunkurtiin waa haa timaatimitti siina qeemsilaa ciintee yoo dhugaa gubatee oole barbareen itti godhamnaani gubata kasarasa maanire mucaa keetiin gubdii asii gad dabarte ana bichaa seete maal siriir waatta ana mani nyaadhutu dhaqaaf mitiire maan keenya buna yoo aan dhugin namaan jedhu miti buna baay'isteen dhugin namaan jedhu miti namoota jira haa maal ta'e awwaara kasalaati qonan irraa gafaadha maani baa kororima qaaraamo yaadashii diimatte maal gurrachaa jirtaa shunkurtii adiidha maanni sangatiin inni hojii qaba gurbaa marga isa urgaa'u sana haa ta'u baabaa koo maaloo na yelaan gatiin dhugaa tinsi damsaniyyuu ati qursii hojjedhu ani buna hin lallabisa inaftu maal baabaa silaa mana muluu fudhatan maalan godha beekta miicceetaan kaartonii sanatti deebisa akka durattitti akka wasitti naarre kaaja keetti qabannaan dhumta harka keeyyuu namatti tolti waa duuguman jedha rabbi bishaanii ani yuutti siinaga waagan echi hin galu ashabatti godhadhu gannameeti xinnoo shirraa qannasi maanni waa hojii koo keessan galiin hin jenne ammati naqisi naqisa oo qaasha intala keessi alaa gubakaa intala jedhee bicaa maanni silaa maal akka taate dhiiraaf dubara taate ishii addan baafanne intalan jedhamti Donjees jalaa baabaa maaloo mataan koo naa duudee jira isi gammachiisaa gurra baay'oo maal taanaan si gammadee
Sirraan hirmannee yeroo isaan narraan hirmattuu ree. Istoofii kana ilaali. Si gubamee harka. Amma kasala jalatti qabsiisuun ooleera. Istoofii waddadee geessee kiyya. Meeqa gale? Meeqa gale? Kuma 500 kan godhu. Gaafa sana yeroo sana kumaanii. Oh, abri raska. Imbaasii mana laafixaadhaa ko. Maal waawaa? Maqaan tokko sin ga'u? Kuno? Nambari. Waaqa. Eegaa iji garaa si haa ta'u malee hin baay'ata. Bakka isi. Hingaa bakka godhe. Akka lafatti hin coccobsan egaa. Karaan ishii dhabde. Karaan namuudde. Baabaan lafa godhi si harka lafa godhiitti qadaadi. Si harka lafa dhaama. Bakka bitaa mirgaan gixximtti godhe si gadee. Bakka ammanu. Bakka isi ammanu. Daabboon hin jiru. Maal waa? Biddeen tokkodha? Hingaa. Irratti ilaaltee itti dabalta yoo inni sareedhaan jedhu. Saree baay'ee jaallatu. Maa arrabsoo horee yeroo laataniif. Yeroo isin jala keessa nyaachuu qixxeessee hojjettee ilaaltu beektaa? Nyaata mana nyaattaa miti. Biyyoo nyaatutti.
rakkoo hin qabu. Ani viidiyoon si waraabaa olee si kan qabdu Mee waaqe. dhugaa waaqayyo jedhame dhugaa firfirii hafteen keenya nu hojjete sun haala waaqi hundee jaarsa akkanaa isiniif haa kennu hunda keessaniif. Harootii hin dhabini. Hojii kennabiini maal dhugaa waan yaraa maal hojjette? Jajjatee viidiyoo nama waraabaa oolte lakka. Maal baabaa dhugaa waaqayyooti. Hafteen kiyyaadha dhugaa rabbii qulqullina dhukkubennaan qursii nuuf hojjete. Sin jaaladha ishee. Naallee sin jaaladha. Maal biraadha? Ganama ka'ee anana dhukkubaa waan ta'eef qursii hojjetee kunoo nuun dhiyeessee jira akkuma argitan jechuudha. Inni dhoskee waraabaa oolee. Hojii keessi falaata. Maal jettaa reemu jara kana? Waan an jedhu hin qabu galatooma. Ishiinoo dhoksatti nama waraabaa oolte hojii ishiidhaaf haa kennu. Isin nagaa keessanii fayyumaa utaaloo naqabe jetteetu ganama. Of hin beektu intalli. Kursiin hojjisiiste takkaan hojjedhee hin beeku. Otoo dhuftanii ka'ee dhandhamtanii argitanii akka ishii mi'ooftu. Dhugaa. Waan inni dhabe hin jiru. Handuma qabaa. Zayitii qabaa. Dhadhaa qabaa. Shunkurtii qabaa. Shunkurtii qabaa. Timaatimii qabaa. Barbaree qabaa. Shabboo qabaa. Waan inni dhabe hin jiru. Nyaachuudha. Ayyee. Sirriitti mi'aa malee. Kana fakkaataa koottaa wajjiniin nyaannan isiniin jedha. Bakka jirtanitti nagaa fayyaa ta'aa. Isin immoo baay'ee tokko haamilee nama buuftuu nama hin daawwattanii amma kanayyuu hin daawwattanii yaadan lafaadha malee jechuudha. Waan akkasii kanan isin jira obboloota kiyyaa turtii gaarii qabaadha. Jaarsa akka koo kan uummataniif haa kennu waaqayyo. Hawwii kiyya.